maqaan koo Abbaayee Aliyyaa Adam jedhama. Hojii gaggeessaa mana qopheessaa magaalaa Nageelleeti. Magaalli Nageellee godina Arsii aanaa Gunaa keessatti argamti. Magaalaa daldala loonii fi hoolaadhaan beekamtu. Akkasumas kuduraa fi muduraadhaan beekamti. Daandii gurguddaa shantu keessa baya. Daandii gurguddaa shantu keessa baya. Hojii daldalaaf baay'ee mijooftuudha jiddugala gabaati. Kanaaf magaalli Nageellee magaalaa hojii daldalaa fi investimantiidhaaf baay'ee mijooftuu taate haala qilleensaa mijataa ta'ee kan argamtu magaalaa godina Arsii fi magaalaa Adaamaatti dhiyoo irratti argamtuudha. Magaalaa keenya irratti abbaan qabeenyaa hojii investimantii garaagaraatiin bobba'anii hojjetuu ni danda'u. Magaalli keenya magaalaa mijooftuu jireenyaafis mijooftuu taate bu'uuraalee misoomaa hunda kan guuttatte magaalaa daandiiwwan gurguddoo 5 keessa ba'an waan ta'eef Finfinneettis dhiyeenya kan argamtu waan taateef hojii investimantiif baay'ee mijooftuu waan taateef abbootiin qabeenyaa gara keenya dhufanii hojii investimantii irratti yoo bobba'an ta'e baay'ee kan isaan simannu ta'uu keenya ibsa. Uummata Itoophiyaa hundaan baga bara haaraa waan isin ga'e jedha.